Yoo yaanageenni heessan baraara filaasan jirtan cufataa nagaasan fuudhee ansora jirmaatii ardhallee daa'imtuu ijoo tokko waliif TV irraa qabadhee san dhiyaadhee jira agmuumee qophiteennatti waliin tura saniin jedhu. Ameerikaan dhiyeen kana eegii godaantoota seeraan ala ofirraa galchaa jechuun duul jalqabde lammiilee isiillee irraa oolutti hin jirtu. Addunyaan guddoo taajjabuu jirti. Keessumatti Ameerikaa kutaa Minneapoolisitti wanni dhiyeen kan ta'e ijoo miidiyaa hawaasaa ta'uun dubbii guddoo haaftee jirti. Poolisiin biyyatti namoota hedduu rasaasan fixuu jira. Hundi caalammoo viidiyoon poolisiin namni arsii hagan 37 rasaasan ijjeessuu agarsiisu ijoo miidiyaa hawaasaa ta'uun nama hedduun balaaleffachuu jira. Tiraampiilleen tangul waan jedhu qaba. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dilbata dabre Minneapoolisii keessatti eegee ogeessi narsii yaalaa cimaa gan 37 Alex Pireet jedhamu irratti ergamtoota immigireeshinii dhuhaasuun lubbuu isaa galaafataniin duuba bulchiinsi isaanii waan cuuf gamaggamuu jirraa jedhe. Tiraamp yaada Wall Street Joornaaliif kenneeni muummee irratti ergamtoota isa tana magaalicheessa akka baasim taatullee yoom akka baase yeroo murtaa'e hin kennineef. Dhiyeen kana mormiin Minneapoolisii fi kutaa Ameerikaa dhibiillee keessatti itti fufee jira. Bulchaan Minnesota Tim Walz Ameerikaan qabxii jijjiiramaa jirtii jedhe. Taatee kan hordofee ammoo dhugaan jirtu maayyoo jenne torbaanota dabran kan keessa ergamtooti duul godaantoota baasu jedhuun lammiilee Ameerikaa nam lama rasaasan ijjeessan. Kun ammoo qondaaltota kutaa biyyattii federaala jidduutti wal dhabdee haaraa uumaa jira. Bulchiinsi magaalattii nam Alex Pireet rasaasaan dha'ee ijjeese hojii irra ittisee jira. Ministeerri nageenya biyya keessaa Kirist Noom Pireet qawwee Biraandishiin jedhamu waan harka qabuuf rasaasaan rukutamee jedhe. Aangawoonni naannoo hanni mormu. Qawween sun seeraan galmooftee akka turtee fi Pireet eegii qawween sun baafamteen duuba rasaasaan rukutam jedhe. Maatiin Pireet ammoo qawwee harka akka qabuu fi Minnesota keessatti qawwee dhossaan qabachuuf eeyyama qabiman garuu inni akka qabatee bahe hin beekan. Poolisii yeroo sun dhaattu sun jira ammoo abbaan qawwee seer qabeessoo ta'e eeyyam isaa qabatee deemuu qabaa jedhan. Minnesota keessatti qawwee qabatanii deemuun ni eeyyamama yoo eeyyam itti qabaatan eeyyam sunillee qabatanii deeman. Gaazexaan Wall Street Journal akka gabaasetti Tiraamp yeroo taate kanaatti ergamaan kun sirrii hojjechuu isaa kallattii yeroo lama gaafatanii turan. Innis deebii kenneen ilaalaa jira waan hunda gamaggamaa jira kutannoon ni baan jechuun dubbate. Akkasumallee dhukaas kamiyyuu hin jaaladhu jedhe. Bulchiinsi Tiraamp Riippaabilikaanota bebeekamoo tokkirraa dhiibbaanis mudachaa jira. Isaanis paartii mormitoota Dimookiraat waliin ta'uun qorannoon bal'aan akka gaggeeffamu gaafatanii jiru. Haalli qorannoo kana dhimreenee gud irratti hammaxan ta'uu jalqaba baatii kana irratti lammii Ameerikaa jalqaba ergam federaalaatiin Minneapoolisii keessatti rasaasaan rukutamee ijjeefame. Taateen kun ammoo FBI ilaalamuu jira. Eegii qondaaltotii Minnesota hojjettoota federaala waliin wal dhabbii uumameen duuba yeroo qorannootti dhukaas lammeessoo lubbuu nama galaafate kanaan falmiin dhibiin uumamuu akka danda'u mul'ata. Wiixat dabre hoogganaan poolisii Minneapoolisii akka jedhutti qondaaltoti kutaa biyyattii ajaja sakatta'iinsa argatanillee ergamtoota federaalaatiin baqsuun akka hin seenne dhowwamanii turan. Itti dabaluunillee sadarkaan seera kabachiisuu Minnesota hunduu waggoota hedduudhaaf qaamolee seera kabachiisan federaala waliin hojjechaa akka turan. Haalli Minnesota keessa mul'achaa jirulleen dandeettii ejensiiwwan qorannoo akkasitti fufuuf qaban gufachiisaa akka jiru dubbata. Ergamtooti federaalaa ta'a duul godaantoota seeraan ala baamnaa jedhu Minneapoolisii keessatti Alex Pireet nam jedhamu rasaasan ijjeessan. Eegii suni viidiyoon dhukaasaan dur ergamtoota Border Patroolii fi Pireet jidduutti wal dhabdee uumame agarsiisu qoodamaa ture. Ministeerri nageenya biyya akka jedhetti ergamtooti tuni ofirra ittisuuf dhukaasa kan banan Pireet qawwee harka qabaachuusaa eegee arganiin duuba yaalii hidhannoo hiikkachiisuuf godhan dideen duuba. Namooti ilaan argan qondaaltoti naannoo suniitii fi maatiin Alex ammoo kan ni morman. Meeshaa waraanaa adoon taane bilbila harka qabaa jedhan. Riippaabilikaanota taateewwan kanaan wal qabatee yaaddoo qaban keessa bulchaan Oklaamaa Keevin Stiit namoonni lammiilee Ameerikaa dhibiin televezyiinii irratti rasaasaan rukutamuu ilaalaa turanii fi tooftaaf itti gaafatamummaa federaala filattootaa fi yaaddoo guddachaa dhufu ta'uu isaanii himanii jiru. Senatar Biil Kaasidiin qorannoon dhukaasaa marro lammeessoo lubbuu nama galaafate kanaanii qondaaltoti federaalaa fi kutaa biyyattii hirmaachisuu qaba jedhe.
Dhukaasi kuni haal nama ajaa'ibuun akka turee fi amanamummaa ergamtoota daangaa patroolii fi ministeera nageenya biyya keessa balaa irra jiraa jedhe. Miseensi koongireesii Jeems Koomer michuu Tiraamp pireezidaantichi ergamtoota immigireeshinii Minneapolis keessa baasuun bakka dhibiitti erguu akka qabu yaada dhiyeesse. Kantiibaan magaalattii fi bulchaan kutaa biyyattii balaaf isaan saaxiluutti akka jiran akkasumallee carraan lubbuun namoota qulqulluu dabalataa dhabuu jiru jedhe. Tiraamp waa'ee duula kana irratti hojii ajaa'ibsiisaa hojjetan jechuun ergamtoota jaaji lammiileen biyyattii ammoo kan mormuu irratti argamu lubbuu qulqulloota bahee jedhu. Gama biraatiin diimokiraatota koongireesii keessa jiranii paakkeejii faayinaansii mootummaa ijoo yoo maallaqa ministeera nageenya biyya keessaatiif ol qabaate akka gurguran doorsisuun deebii kenne. Kun ammoo abdii cufamuu mootummaa federaalaa dhibii kaasee jira. Pireezidaantiin duraanii paartii diimokiraatotaa Biil Kilintoonii fi Baarak Obaamaan lamaan isaaniiyyuu haala Miniyaapolisii qeeqanii jiru. Warri duraan taateewwan Miniyaapolisii keessatti raawwataman mul'ata suukanneessaa Ameerikaatti ni raawwatam jedhamee hin yaadamnee jedhan. Lammiileen biyyattii kutaa magaalota akka keessatti hiriira ba'uun sagalee dhageessifachuu irratti argaman. Ameerikaan nu qabsoomne fi tanaanitii jedhan. Mormiin kun magaalota Ameerikaa akka Niw Yoork, Chicaagoo, Los Aanjelesii fi Saan Firaansiskoo dabalatee babal'achumaa jira. Hojii gaggeessitooti olaanoon dhaabbilee daldala 60 ol kanneen Minisoota keessatti argaman xaalayaa banaa wal dhibdeen hatattamaan akka furmaata argatuu fi qondaaltootii naannoo federaalaa furmaata dhugaa argachuuf waliin akka hojjetan gaafatan. Daawwattootteen daa'imtuu ijoo guyyaa kanaaf qabadhee dhiyaadha. Asumaan muummeessaa daa'imtuu dhibii naga walitti deebinutti naga badhaasoo keessa.